Eeyyen anis kara deemaadha. Bara namni dhibetti nama taatee mul'atte hunda deemtee agarsiifta waan lammiin kee mudatte. Lubbuu kee tokkitti irratti murteessite dhugaa uummata keetii dhayxee qulqulleessite. Lammii lafa isiirra jiraachuu dadhabde akka bofaa gaararra jiraachuu jalqabde. Kanaat immoo miilaan gaaraaf laga dabarte lammiin kee qalamaartu dhayxee ijaan agarte. Nu dhaloota si boodaallee gootummaa nu barsiifte gadadoo uummata keenyaa addunyaa nuuf garsiifte. Dhugumaan kara deemaadha takkuma maqaa keetii haqa kana waan baafteef yoowwan agantuuf yartuun si miidhuu fa'ifeetiin. Maalummaa sabummaa maalummaa oromummaa hojiidhaan mul'ifte hiikkaa sabboonummaa. Dagamirraa miilaan salaalee dhufuun kee lafa osoo deemtuu dadhabdee kufuun kees nutti ibseera bareechee jaalalatti nuuf qabdu abshir kara deemaa koo adawwiin kee haa cabdu. Egaa imimmaan armee haquun eega ita akka ilma Oromoo hundisaa kara deemaadha bakka nutis kara deemaadha.